Namni hogga uf rakisheet ni rakishooma. Rabbiin qaalii godhee isin uume. Qaalummina san rakisheet. Namni baatirii ibsee maal barbaadaa jira beektaa? Mee si himuu waan barbaadaa jiran dhiirti. Ani bar nama guddisuu bar dargaggeessan guddisa, nama leenjisu, nama qaraa'isu bar. Irra yaadni guddaan dargaggeessaa ufillee fashalaa haa ta'u intala kabajaa qabtu barbaadata. Waan si ajaa'ibsu. Ufiifuu bakka isaa namaan teetifuu zeeroo jirta. Dura ufii zeeroo tanarraa ol siqi. Dura teetii bakka kuftirraa ka'i. San booda nama nagayaa barbaadi malee akkana zeeroo kanaan maal barbaaddaa hin jaanne. Naman karaa isaa beeka. Naman guddisaa beeka. Kabajaa qabdan. Baatiriin isin barbaadamaa jira. Barbaadamaa jirtan. Namni barbaadamaa jiru yoo karatti nama afaan dhufe. Garuu ganaafi. Isuma asiin gad fiigu garte akka gara qabne. A'uuzu billah. Aboota na rabbi nagaa haa godhu maayita. Aboota dogoggoreetiin ka'e rabbumaan na baasi jedha. Qaalawaa ta'a. Anaa baay'ilama isinii seena. Yoo mana cufattanii amata 5 teessan nama jalaan baatan isinii dhufu jiran barbaadu jiran. Li'annoo warra halkanii guyyaa xaaruu jiru jira. Hin baatu jalaa. Zabana ufiin uf goggodhanii jaarsa barbaaddatan. Ee miskiina wallaahi. Chaayinaan kaampaaniin takka warra jaarsa dhabe. Jaarsa maal qabanii himi duraanuu? Aayyoo guddoon isin qabdu, akkoon isin qabdu, haatiin isin qabdu, jaarsa maaltu jira duraanuu? Jaarsi hin jiru. Bultii argachuu feena jennaan kaampaaniin dubartii 50 naamunaa waliif fiddee koorsii kenniteef. Akka itti dhiira harkisan, akka itti nama dubbisan, koorsii itti kennanii dubartiin 50 akkasii jaarsa al ooltee jaarsa argatte jedhan. Leenjiidhaan koorsiin kenname. Miskiina wallahi. Warri uf rakishees bultii barbaadee dhabe. Warri kabajaan ta'e bultiin manatti itti dhuftu. Katbadhu naa siima. Kabajaa tana qabaa deemaa dhiifamallee naa godhaa. Akkasi intala takka Abi Hureyratti dhufe masgida irraa deemti. Yoggaa Abi Hureyraa bira dabartu Abi Hureyraan foolee shurufkaa axiraa arge. Yaa gabrittii Rabbii eessaa deemaa jirta? Masgida irraa deemaa jirta? Ee masgidaan deemaa jira. Masgidumaaf akkatti urgeeffatte? Ee masgidaaf. Akki gootu gaa. Ani nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam ka ji'u laa tuqbalu salaatun limra'atin taxayyabat. Salaanni intala takka ta waan urgaa'u godhattee masgida dhaqxe salaanni siin qeebalamu nabii ji'uun dhagaye. Deemii mana keetti deebi'ii firraa dhiqi hanga akka nama janaabdaa dhiqatutti dhiqattutti salaanni siin qeebalamu jedhee mana galee firraa dhiqi jeen. Masii galee yeroo bakka walgahii namaa dhufu. Yeroo alatti gad baanu, yeroo magaalatti baanu kabajaa qabna nuti. Kabajaa itti deemnu qabna. Waan uffannuu fi adeemsi keenyaa fi wanni dibannuu fi wanni hundi adabaa fi naamusa eeggatu qabdi. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam. Ayyumaa imra'atin asaabat bakuuran. Bakuuran uma beektanii? Amma warri dirqama bakuura fassaruuf barbaachisa. Kana kana. Intalti bakuura tuyte. Falaa tashhad ma'anaa al-ishaa'a salaata ishaa'ii akka nu wajjin dhufne jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Intalti bakuurri alatti hin ba'uufi mi'a tolfameef. Ni beekta waan tolfameef. Ana amma kana sharhii isinii godhuu hin danda'u. Dalagaatii yaame. Intalti bakuuratti fayyadat ishaa'ii akka nu wajjin dhufne jedhe salaata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuni adaba nuti eeggatuu qabnu walillee himuu qabnu. Intala muslimaa takka irra dirqamni maas allaa takhda'a bilqawli hogga bittu, hogga kennitu, hogga fudhattu, hogga dhaamsa dabarsitu akka Rabbiin isii uume. Sagalee olii gad micciiran, sagalee cubbuusan. Kana moo kanaami? Sagalee cubbuusan irraa qulqullaa'uu qaba dubri Islaamaa. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Falaa takhda'na bilqawli fayatma'a alladhii fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'ruufaa. Haasawni ergaa qabaa beek. Akka ati itti haasoytu akshiinni haasawa keetii ergaa qaba. Namtichi ati itti haasawaa jirtu al'ooltuudha. Al'ooltuu reefu siin. Haasawa irraa nama beekan. Namni kun yoo itti siqan boodatti oggolchiisuun ni taha, boodatti harkatti galfachuun ni taha, haasawa keetirraa beekan. Wa qulna qawlan ma'ruufaa ja'a jecha. Akkana akkanaa miti. Jecha isaa fi murtii wanni dubi laffaa haasawa micciiraadhaa deeman hin jiru. Tilifoonattis ta'u fuula fuulatti ta'us haasawni kee haasawa adii ta'uu qaba akka Rabbiin. Dubartii Islaamaatiin jee haasawni hamaadha. Namni amma qilleensumarra dhumu jira beek. Dubri kun biyyaa faca'e, kun biyyatti hafe. Dargaggeessinis kun biyyaa faca'e, kun biyyatti hafe. Tuutti tun lafa dhiiftee qilleensarraan karaa baafatte. Karaa haadha fi abbaan hin beeyne. Miskiina haadha fi abbaa. Rabbi isaan haa gargaaru. Qilleensarraan karaan bahe. Mucaan kun manuma kana nu wajji galee nyaata malee aalamni inni wajji haasawu aalama biroo. Intalti tun asumaa nyaattee dhuydi malee aalamni isiin qabdu aalama birooti ka wajji haasawu. Kana keessa warri cubbuu ka sharrii al oolu sun qilleensa kanarra jiratu. Kana gaararraa gad buusantu qilleensarraa buusuu jechuudha bar. Ni beektaa maqaan maanaa isaa ni beektaa? Qilleensarraa buusuu jechuu bar. Intala qilleensarraa buusan, gurbaa qilleensarraa buusan ni beektaa? Ni beeka dubri, beekaa usa dubri. Dhugaa naafi haawwan keenya sun beekuudha kun. Qilleensarraa daawuloot godhii gad buusanii bar namtichaa'u. Namtichaa'u qilleensarraa buusanii bar. Gaara jiraa bar namtichi. Shamarran hedduu qilleensarraa buuse namni. Wanni qilleensarraa buusan hangam takka nama wajji deemti. Ta lafatti wali wal agarreewu afaan itti wallaallee ta qilleensarraa buusan. Asin nikaa goonee baatii takka booda tilifoonumarra wal lolanii walii kan ammas duuba. Ani hin beeku kana. Hin beeku an gowwaadha. Tilifoonarra tilifoonumarra fuudhee tilifoonarra hiika. Akkanatti inni intala takka an bar nabi haasawaan na bira jira barbaaba hogan haasawu gowwaan seenaa. Intala takkan akkana inni kaa godhadhee yaa sheekh. Woma xiqqoo takka telefoonumarra wal fuune, telefoonarra wal lollee akkana jeeni nikaan kiyya sun jiraa naan ja'a bar. Kana wakkalaame. Isiinis akkas naan jetti. Akkanaan mucaa tokko rabbi waliin nu fide eeysatti akkanuma qilleensumarra wal. Dhubaan karaamaa qilleensan maraan maran hin qabu maaliin namaa godhaan. Maal godhina ciqqan akkana wakkalaame. Duuba yoo akkanuma oduma telefoona walii haasofnaa boodan taate an sii wii keewu naan jee bar yaa sheekha bu'e moo ni jira. Ee miskiina wallah. Mee akkam abbaa kiyyaatiin godhame. Mee akkamuma abbaa kiyyaatiin godhame. Akka nama ilmoo qabutti na yaachisa. Intalti tun akkanatti sobamtee qilleensarra fashalullee hin fedhu ani. Mucaan kiyya sunilleen akkas ta'uu hin fedhu. Mucaan keenya ijoolleen sun hundi teenya. Ijoolluma teenya. Yaa dubra keenya. Jaarsa ganaa qilleensarraa buusan yoo kan al oolaa jiraattan yeroo isinit dhumaa waa qara'aa waa baradhaa jaarsa keessan ufumaaf dhufatu. Qilleensarraa buusuuf hin ifaajinaatu. Yaa dargaggeessa kana dargaggeessan naa geessitan dhaamsa. Dubra qilleensarraa buusu jirtu kana wakalaame. Yaa balleessoonni qilleensarraa buusan akka isiin jirtuun beekan kana wakalaame. Namni afaan hin hoggaasa hundi gaariidha. Yoggaa wal bira gad taa'e immoo jawweenis jawweedha, buutinis buutiidha, qeerransinis qeerransa. Akkasi beeki kana. Yoggaa haasawa duraas namni nagaya, yoggaa wal bira gad taa'e. Ka Rabbi duraan jawwee godhee uume jawwuma san deebi'a. Ka qeerransaati qeerransuma deebi'a. Ka buutitis buutit deebi'a. Qilleensarraa buusuun cinqamin lafa jira namni. Namni lafa jira. Mana sii dhufaa taa'ii eegi. Jecha lallaafaa fokkataa nama nama kajeelchisu. Dubartii Islaamaa dirqamni siidhaa yoo haadha ilmaanii taate ilmaan tarbiyaa godhuun ilmaan guddisuun dirqama jabaadha. Namni haadha ilmaanii as keessaan dhabamu warri biroolleen dubri kun amata lamaa sadii booda ilmaan ka qabuu keessa jira. Namni Rabbi ilmoo isin razzaqe ilmoo diinirra guddisaa. Dura isintu itti fayyadata, san booda ummataa itti fayyadata, Dirre Dhawaa itti fayyadata. Ilma adaba qabu, ka barnoota barate, ka kabajaa qabu, ka ganda kabaju. Ilma san hoggaa barsiifne Dirre Dhawaa itti fayyadata. Dirre Dhawaa bulcha, Dirre Dhawaa hojjeta. Itoophiyaa hojjeta. Afrikaa itti haajama. Ijoollee waan gurguddaa irratti haa guddifnu, waan kabajaa qabu irratti. Haadha laaftuu hin ta'inaa. Haadha mana taaloo dhayxee mucaasii suuraa achirra laalte kun akka kanatti naa muriif jettu. Ee miskiina wallah. Silaa dhaluu baatte nama horuu hedduu qabna. Haati kana osoo horuu baatteen fedhaan duuba. Isiinuu ganaa ta guddisanii ilmoo maal naa guddiftu. Irra deebi'utti haa jedhamu. Kunoo laal akka kanatti naa muriif jennu. Mucaa nagayaa xiqqaa kana. Akkasi mataa jala qaltee harka qabdee deemti namas. Akka nama ajaa'ibummaas mabsuuxi irraa isiin. Akka iida faa akkas gooti. Iida faa laal ijoollee na kijibsi iida mina kijibsi. Harka fiitiin ilmoo gara biroo oofte. Ilmoo teenya jaalala Rabbi irra guddifna, jaalala Qur'aana irra guddifna, jaalala Nabi Muhammad irra guddifna. Jaalala artistoota irratti himi. Jaalala warra fiilima dalagu irratti himi. Jaalala tana irratti himi haa guddifnu. Jaalala warra kubbaa taphatuuti himi. Mucaan kiyya maarroodha deeggara san jaalata jedhanii ee miskiina wallahi. Mucaa maal qabda? Dhaata kennitee bar mucaa maquma nyaachisu ati bar wanni qabdu nyaachisu. Mucaan ammoo qaata kennamee bar. Sumaa kennee bar. Ha warra ati biratti dhaadheessitee sani mucaan. Ijoollee wama haati bira dhaadheessiteetu bira jabduudha. Ijoollee jaalala sahaabarra guddifna malee, jaalala diinirra guddifna malee, jaalala wallistootaa, jaalala walliftuudha, jaalala diraamaadha. Kolkoloo. Hin horin. Yoo kana goote hin horin. Hin dhalin dhiisi. Nama nu dhalu Oromoon hedduu qabdi. Kolkoloo. Haa horanii ka biroo. Hin horin ati. Horuu hin taatu. Teetifuu tartiiban qabdu. Hin dhalin. Yoo akkana godhuu deemte hin dhalin. Anaa si himatu. Diliin teetuu si geessi. Maata ilmoo ofirra idaata. Teetuu si geessi sanumaan cilaawi. Maal gootaa miskiina kan ofirra idaata. Horta qad godhii qabi. Wanni biroo hundi rakisha. Diinii qaalii. Waan biroo ijoolleen bakka feetee agarti. Diin qaali immoo. Gaaf tokko ani biyya Austraaliyaa dhaqe. Qissaa tokko dhaga'e. Barsiiftuun ijoolleedhaan ati maal ta'uu feetaa jetteen. Akkas hin jedhini maal ta'uu feeta waan jedhan tokko ni jiraami. Ati maal ta'uu feetaa jennaan kun an doktooran ta'uu fedhaa, ani injineeran ta'uu fedhaa, ani maarroon ta'uu fedhaa. Namuu jeetu mucaa tokko ka islaamaa tokko jira haadha jabduu manaa qaba biyya faranjiitti jiru. Ijoollee tana hoggaa rafuu deemtu qawmiin qissaa wayii itti qaraatee raffifti ijoollee dur. Kanuma kanaa qissaa wayii himanii mucaan siree sarra ciise ati kursii as kaa'attee qissaa wayii tokko himtaaf afaanuma. Oduma qissaa keessan dhaggeeffatu rafata. Kanuma kanaa qissaa gaa namni wama beeku hima gaa. Akkana gaa amma rakkoon asii beeka. Haati ufiifuu wallisaa kana dullootaa fi haarawa jidduu kana dhaadheessaa guddatte. Wallee dura baate hundi mana siitti olii gad kana afeeraa guddatte. Barca bocol ee miskiina wallaahi. Barca bocol kana keessa guddatte. Silaa ilmoo maal itti himti? Maal himtiif silaa? Mucaan kuni haati isaa tun qissaa Abbaa Bakrii itti himaa oolti haati Islaamaa tun ta biyya faranjii jirtu. Rabbumaan nu rakisheessee bara. Booda ati maal ta'uu feete jennaan an Abuu Bakriin ta'uu fedhaa jee bara. Barsiiftuun Abii Bakri takka hin dhageenye. Warra saayinstoota hayyoota faranjii silaa ta'e ni beeyti. Maali inni Abuu Bakriin kun? Abbaa Bakriiti. Abbaa Bakriin ta'uu fedha. Haadha yaamte duuba. Haadha mucaa kanaa yaamte duuba. Jarri waa barachuu fedha. Duudaadhaami. Haadha yaamanii mucaan kee Abbaa Bakriin ta'uu fedha jee Abbaa Bakriin kun maalii jetteen hima. Abbaa Bakrii siifin hima guyyaa boqannaa guyyaa akkanaa mana kiyya koottu laaqana wajji nyaannaa jette. Mana afeertee qissaa Abbaa Bakrii jalaa kaaftee himteef duuba. Oo. Islaamoyte namittiin sun matummaan siiti. Haati ergaa jabaa ilmoo irratti godhuu dandeessi. Ganda garaadaa kana qissaa kana gizee hedduun hima. Ganda garaadaa kana anaa akkana boolis mareetitti as deemu ijoolleen dubiraa xixiqqoon ama saddeetii dukkaana irraa waa bituu oruutu anumaa walitti futtu jenne. Dubri tun mataa qullaa yaati dubri xixiqqaan tun. Dirqama illee hin qabdu haqiiqaa yoo taate. Takka yoggaan agarte huccuma sii tana ol deebiftee asirra uffatte. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina akkami nama ajaa'ibsi. Silaa bakki dhoysanuu ee wallaahi. Umritti biyyoo san irraa fudhate. Huccuma tana asirra uffate. Maaliif akkana gootaa jetteen tun wal qixaa beek. Maa akkana goot jennaan sheekan gartuu jetteen dantaa isaa jetteen. Mee jarre beeti laa. Wal qixa ijoolleen sun. Sheekan gartuu jetteen tun dantaa isaa jetteen. Maal irraa beekta amma kana? Haadhaatu haadha danteetu miciyyoo tana duuba mana jirata. Dantaa isaa ta'uma jettu tanaa duuba. Tanas haadha sattaradhaa guyyuu jettuu duuba jira. Ilmoon haadha abbaa fakkaattii beeka. Wallaahi silaa haati iyyaalloon odoo ilmoo horuu baattee hin fedha duuba. Ufillee baddee ilmollee balleessite. Maal godhan? Duniyaa harka kee hin jirtu, duniyaa Rabbii akka uume. Hadaraa, nama fashale wajjiin hin fashalina, qaceellotti uf eegaatu. Madrasaa keessatti gaaf tokko gaafii dhiyeessanii, Roowdatul Atfaal jedhanii, oolmaa daa'immanii, ati maal yaaddaa, maal ta'uu feetaa jedhanii mucaa tokko wayita gaafatan, ani nama kubbaa taphatun ta'uu fedhaa jee tokko. Gaafuma san nama biroo dabarsanii mucaa biroo gaafa, ati maal ta'uu, an sahaaban ta'uu fedhaa jee. Ergaan tun ergaa eenyuti? Ijoolleen tun amma deebisaa kana asitti tolchite, amma ofiif tolchite. Maal jettan? Ammoo tolchite ijoolleen deebisaa kana. A'aa, barnoota duubaa qabdu ka haadha fi abbaa sanirraayi deebisaa kennite. Sahaabaa isa bira qaali, haadha bira qaaleessi. Qur'aana bira qaali, haadha bira qaaleessi. Mooraa tiyya dhufee namni tokko, mucaa kiyya xiqqaa irraa xiqqaati. Ammaa amatuma 6, ati doktora taataa jeen. A'aa, an doktoran ta'u jee. An sheekan ta'a jee. Walli anuma laaleensa. Gara an doktoran ta'u jeen, an sheekan ta'a. Miskiina wallaahi. Maaltu mucaa san keessaa dubbate, anillee sheeka ta'e takkaan jenneeni kana kalaami. Laali, ilmoon tun ilmoon haadha fakkaatti. Ilmoon abba fakkaatti. Waa garii jazaa teenya oomishaa jirra. Ashaaraa fokkattuu ilmoorra keenye umrii imimmaan ciqilee riganne. Ashaaraa fokkattuu ilmoo akka malee guddifne, ciqileedhaan riganne imimmaan. Imimmaan bar silaa qubumaan rigatanii mi? Gariin hojii teenya waan nuti hojjenne. Inshallah, hedduun isin dheeradhillee dheeradhullee ree an dhaabbatutti jira, isin taa'u jirtanii. Kanuma kanaan odoo haba'atu hin dadhabne, haba'atamu dadhabaa jedhan, zamana garii akkasii jira. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Ani wanni Dirre Dhawarraa fedhu, shamarran Dirre Dhawaa, shamarran da'waa godhu, ka barnootattis jabaa, ka da'wattis jabaa, isin kana keessaa barbaadaan duuba. Arguun barbaada. Dirreen Dhawaa burqaa amantiiti, burqaa hijaaba kanaati. Hijaaba amma uffattan kana eenyu Itoophiyaa raabsanii beeytanii? Hin beeytan, gaafa san ni hun dhalanne isin duuba. Amata 25, 26, 27 eessa jira dubri kun? Hin jiru kun. Yoo jiraatillee daa'ima haati amma harma afaan keessu yoo ta'e malee. Hijaaba kana gaafa dura ganda kana finne. Dubri keenya dubra maal waa qabnaami? Jaartiin teenya Qafiira dheyxee, Taayiwaan dheyxee odoon tumamne hin galtu duuba. Osoon dhawamne. Haati Ammaar Qafiira dheyxee guyyuu dhawamtee galti. Guyyuu dhawanii hokkolaa galti gaafa garii. Sababaan maali ni beektaa? Hijaaba kana. Eessaa horronye nuti? Gaafa mootummaan Dargii diigamee, keellan hundi walitti diigamee, biyya Somaalee tanarraa shamarran hijaaba qaban Dirre Dhawaa kanatti ol faca'an. Akkasi beekaa? Yeroo dubartii daawaa goonu hijaaba kana achirraa horronyee taraa duraatiif masgida Bilaal ka amma jiru kun xiqqaa tokkootu hulaa bira ture. Namoonni manguddoon namni gaafa san jiru beekuu mala. Masgida xiqqishaa tokko jira. Masgida xiqqaa kana keessatti dubartii hedduu walitti qabnee daawaa goonee, achumaan Taayiwaan dhaqanii hijaaba bitatan. Hijaaba Itoophiyaa kun isin biraa ba'e, yoo isin biratti fashale bakka hundatti ni fashala. Hijaaba shan hodhineet Finfinnee Shogolee naamunaaf hijaaba shan asitti tolchisiifne achi geessine. Shaashii malee wanni takka hin jirtu. Katabinaa siimaa kana. Namni yoo an eessan jira, biyyin an jiru tun biyya tamii, gaheen tiyya maalii yoo wallaale, biyyaan nama wajji kufaa beeka. Ulfinni bareedaan amma biyya wal gahe kun isin biraa bahe. Haawwan keessan biraa bahe. Deebitanii wanni kun akka diigame. Dubartiin fakkeenya taatu da'waa keessa, imaana keessa fakkeenya taatu Dirre Dhawarraa argamte jechuun Itoophiyaa birootis ni argamti. Dirre Dhawa magaalaa laaftuun sein. Magaalaa nama dhadhabamtee harki qaqal'annaan bakka laaftuun sein. Bakka ijoodha. Kanarra naa jabaadhaa, insha Allah. Rabbis naa gargaaru. Soomanallee haa ta'u, yeroo kana keessatti isinii wajji wal arguufan hedduun gammadaadha. Yeroo hedduu haalli kun naa mijaa'uu dhabee. Baayilamuma faa qabdanii nama yaamtan. Namni sagantaa dheertuu qabatu. Isin ammoo torbaan as deemu kana keessa muhaadaraa takka qabannee gizee 2 3 akkas naan jedhan. Torbaan sanii mi katti aanu sadaffallee an duruun qabamee jira. Saniif isin wajji arguu hin dandeenye. Har'a ammoo baayilamaan malee laaftumatti wajji wal arguuf hedduun gammadaa. Galatooma, Rabbi isin haa tiisu.